Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Ashaa inda Kadirtuuf. Ayyee. Hayyee daawwattoota keenyaa, akkam jirtan? Nu nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenyaa, irra seensallee ati haasa'e jedhee jira Kadiree. Akkuma argitan kana meeshaa obboleettii keenyaa Fatiyaa intala Dodolaa qabannee deemnee dhufnee jira jechuudha, daawwattoota keenyaa. Fatiyaan meeshaa baay'ee qabdi jechuudha, daawwattoota keenyaa. Haga dhuma viidiyoo keenyaan wajjin turuudhaan share, like, subscribe gochuun irraanfatinaa. Viidiyoo hojjechuu irraa tutturree jirra, dhiifama isiniin jenna. Fatiyaan meeshaa xiqqaarraa qabee haga guddaatitti, algarraa qabee haga maggaarra jaatti waan hafe hin jiru. Hunda isaatu tokko tokkoon gatii isaa wajjin isinitti himna. Haga dhuma viidiyoo keenyaa nu wajjin tura. Viidiyoo like like gochuun irraanfatinaa, daawwattoota keenyaa. Gadi yaada isaa isin dabale, an booda walitti deebina. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, ani yaada addaa hin qabu, garuu waan qirna jedhu wayii qaba. Ashaa yeroo maqaa dho'itu kabajamtoota daawwattoota keenyaa Fatiyaa qofa jette. Fatiyaan kophaa isii miti meeshaa kana ka xalabdi jechuudha. Abbaa manaa isii hojii ta'uudhaan meeshaa kana haala kanaan waliin mari'achaa meeshaa baay'ee namatti tolu kan xalabatanii yookiin immoo ajajatanii gahee isaanii galchuudhaaf qophoofnee jirra jechuudha. Abbaan manaa kan keellee atillee asumaan argitanii laala, cidha keessan kan gaafa aruuzaa san fakkaata. Akka kaafsanillee bareechuu baanu, ani garuu sanii olitti bareechine jedhu. Haala sanii oltu bareechine. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, akka gaafa aruuzaa olitti baay'ee akkaan baay'ee meeshaa kana qulqullinaan hojjennee fi baay'ee bareechinee fi jirra. Laalaa mee nu duubatti waan akkaan bareedaa hedduu dhiyeessinee fi walitti qabnee fi jirra jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Meeshaan kun amma fe'amuuf deemaa jira. Meeshaan kun eessa deema jechuun keessan hin oolu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, godina Arsii Bahaa, Arsii Dhihaa, Shaashamannee Dodola deema jechuudha. Aanaa Dodola. Akkuma argaa jirtan kana hundaayyuu gatii isaa Ashaan tokkoon tokko isin beeksifti. Haga dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin turuun affeerraa kennaa. Viidiyoo yeroo sun dan dura irra jalqaba irratti like like godha jedha, ka viidiyoon akka namoota biraa bira gahuuf hin fayyada jechuudha. Kanaaf amma Ashaan haga isin wajjin turtu affeerraa kooti. Hayyee daawwattoota keenyaa, Fatiyaa bicha maqaa dhoofte jedheera Kadirii. Fatiyaa inta Falmataadha. Maqaan isaa Falmataa jedhama. Fatiyaan waan yeroo dura jaasoftu maqaa ishee ta'ee hundumaafuyyuu innillee amma gara keessatti wajjin haasofne meeshaa kanaa yookaan irraa kan rakkabsiisaa jiru isa jechuudha, daawwattoota keenya. Obboleeyyan keenya warri dhiiraa, warri meeshaa barbaadan, dubartii bichaa miti, dhiirafillee meeshaan ni barbaachisaa. Dubartiin bichaa ittiin fayyadamtu, isinillee ajajaatee haadha manaa keessan haala kana surprise godha isiniin jedha, daawwattoota keenya. Isiin kun haala kanaan meeshaa kana hunda mijeeffattee abbaa manaatiin walii galanii jechuudha. Daawwattoota keenyaa, share, like, subscribe gochuun irraanfatina. Isaanin immoo akka nagaan galanii itti fayyadaman du'aa godhaa feeru gabaadha. Daawwattoota keenya, amma kallattiiwwan gara gatii meeshaatti hin dabarsu. Hayyee daawwattoota keenya, meeshaa tokkoffaa irratti algaa qabna, daawwattoota keenya. Waalaikum salaam warahmatullahi. Hojii wayii jira. Jiraadha, jiraadha, jiraadha. Hayyee daawwattoota keenyaa, amma kallattimaan gatii meeshaa tokko tokko isaatiin isinitti himaa, tattafee isiniif himaa akka isinitti hin dheeranne jechuudha. Akkuma argitan kan alga jira. Algaan kun qarshii 28,000, yeroo hedduu gadhiifna waan ta'eef ni beektanii. Asitti immoo dolaabatu jira. Dolaabni kun abbaa balbala afuriiti. Gatiin isaa qarshii 35,000. Keessa isaa yeroo hedduu bareedina isin agarsiisa waan ta'eef ni beektanii. Kallattimaan meeshaa itti aansu isin dabarsaa. Asitti biffee meetira 60 qabdi jechuudha. Meetira 1 seentimeetira 60. Akkuma argitan kana balbala afur qaba, masaabota qaba, balbala jalaa qaba jechuudha, daawwattoota keenya. Akkuma argitan kana kunoo kana fakkaata. Masaaban isaa lama, balballi isaa akkana qulfii qaba jechuudha. Biffeen yeroo hedduu yoo hojjennu qulfii qaba. Dhiifama, filtarii dogoggoraa jalaa oole. Kana fakkaata jechuudha. Daawwattoota keenya, akka filannoo isaanitti dibnee fi akka filannoo isaanitti hojjennee fi qopheessinee fi jira jechuudha. Asitti immoo kitchen cabinetii qabdi. Kitchen cabinetiin kun abbaa balbala sadiiti, masaabaa sadii qaba. Bakka sahaanii biddeena itti daradaratan qaba, saanii jirgee jechuudha. Achii olitti immoo baqqimamii fi wanta xiqqoo fakkaatan qaba. Akkana jira jechuudha, daawwattoota keenya. Akka ajaja keessaniitiin hojjetama waan ta'eef guddaa barbaadanii diqqaan fedhii keessan irratti hundaa'a. Gatiin isaa yeroo isiin bitatutti qarshii 27,000n hojjetame. Asitti immoo akkuma argitan kana TV standeetu jira. TV standiin kun ampuulii qaba, daawwattoota keenya. Balbalti gamaa gamanaa guddaan kun lamaan bakka balbala mastaawatii amma banaa jiru kun ampuulii qaba gubbarraan. Odoo saqqaame baay'ee das nama jedha, baay'ee bareeda. Amma aduutti garagaleera, hin saqqaamne, agana mara waan isinitti bareedu dhiisuu danda'a, dhiifama isiniin jedha. TV standiin kun hedduu bal'aa fi hedduu guddaadha, daawwattoota keenyaa. Garaachisaa garuu xiqqaadha, bakka TV inchii 32 bichaadha. Garuu inni hedduu guddaadha, daawwattoota keenyaa. Gatiin TV standii kanaa yeroo sanitti, daawwattoota keenyaa, 45,000 hojjetame. Biffeen barbaachisu TV standii kana hojjetannaan biffeen barbaachisu. Gin mastaawatii akka tolutti qajeelchurra osoo akka balbala qal'oo kanatti fireemii qabaatee irraan bareeda, daawwattoota keenya. Keessattuu karaa dheeraa yeroo deemu mastaawatiin xiqqoon ni ulfaata akka itti walitti qajeelun jechuudha. Filannoo keessan irratti hundaa'a. Filannoon keessan Osoo fireemiin ta'e bareeda jedhee yaada. Gatiin isaa yeroo sanitti 45,000 hojjenne buleetteennaaf. Amma akkuma argitan kana tasriyaa masaabaa jaha qabdu qabdi. Tasriyaan tuni yeroo isiitti 14,000 hojjetamte, amma 16,000 daawwattoota keenya. Kana fakkaata isiniin jedha. Share, like, subscribe gochuun irraanfatinaa. Viidiyoon akkuma itti fufetti jira. Viidiyoo like like waliif godhaa isiniin jedha. Obboleettiin teenya meeshaa hedduu bitatte. Asitti immoo firaasha boondirii bitatte jechuudha. Firaasha boondirii afur qabdi. Tiraasii 12 kun hidhamee achi jira. Isa qabdi. Kun immoo uffata firaashatiif uffata tiraasii daawwattoota keenyaa kana fakkaata. Maggaarajaa uffata tiraasii, uffata firaashatii fi algaa libsiinis carqii tokkorraa hojjetame daawwattoota keenya. Haga dhuma viidiyoo keenan wajjin tura. Kun akkuma argitan kan algaa libsii fi tiraas carqiinis uffata tokkoon maggaarajallee ofii keenya laallee maashitti gooneef jechuudha. Isiin marattee osoo hin taane nuuka wal fakkaatu laallee maachi gooneef jirra. Asitti immoo masoobii biddeenaa qabdi jechuudha. Daawwattoota keenya, masoobiin biddeenaa kun qarshii 3,000 kan loggomamee bakka itti fayyadamu malee waa takka hin barbaachifnedha jechuudha. Daawwattoota keenya, asitti immoo masoobii daabbootiin illee hedduu bareeddi. Masoobiin daabbootuun qilxeffeta jette jechuudha. Daawwattoota keenya, gatiin isii qarshii 2,500. Kallattii meeshaa itti aanu tartiibaan isin agarsiisa. Meeshaa mana keessatti tareera distii abbaa sadii qabdi. Distii abbaa sadii keessaa hin baafne, akkuma fotoorra jirtu kana jirti daawwattoota keenya. Gatiin isii qarshii 8,500 daawwattoota keenya, yeroo isii binnutti jechuudha. Amma hin beeku, dabaluu danda'a bootarra. Finfinnee isaanaa kana meeshaa jechuudha. Asitti immoo eelee biddeenaa qabdi. Eeleen biddeenaa tun sibiila gubbaan isii jalli isii sibiila shaakaraa kanarraa hojjetamte. Sibiilli kun sibiila akka namatti toluu fi yoomillee kan zaayinee jechuudha. Daawwattoota keenya, gatiin isii qarshii 8,500. Asitti immoo istoovii dhaabbataa qabdi. Istooviin dhaabbataa gatiin isaa qarshii 6,500 beektanii hundi keessanuu bitataa jirtanii. Istoovii akka itti fayyadamni isaa namatti toludha daawwattoota keenya. Kan itti aanu isin dabarsaa. Hin dhumanne meeshaan obboleettiin. Like gochuun irraanfatina. Inshaallah rabbiin nagaan isaa galchuu. Sufra abbaa gadaa siinii fi rakabootii isaa wajjin qarshii 3,800 daawwattoota keenya. Asitti immoo rakabootii dim light akkam bareedu taattana qabdi daawwattoota keenya. Osoo itti saqqaamee hedduu bareeda rakabootiin kun mana keessatti. Yeroo alatti viidiyoo hojjennu isintti bareeduu dhiisuu danda'a. Siinii isaa wajjin qarshii 4,600. Rakabootiin kun tokkoffaa lammaffaa qaba. Isa tokkoffaadha 4,600. Lammaffaan sanii gadi ta'a. Aga namara hojiin isaa namatti hin tolu waan ta'eef hin binnu jechuudha daawwattoota keenya. Kan itti aanu firaasha qabdi. Firaasha algaa kun firaasha akkaan xankaarraa ta'e qabdi daawwattoota keenya. Firaashni kun tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa qaba jechuudha daawwattoota keenya. Carqiin inni gubbarri isaa wal fakkaachuu danda'a. Gin originalummaan isaa garaagarummaa qaba. Inni tokkoffaan qarshii 16,000 nu biratti. Lammaffaa fi sadaffaa tasumallee ofiifuu fayyadamu waan ta'eef namaaf hin fidu jechuudha. Daawwattoota keenya, lakkii qarshii xiqqoonnaa fidi namni jettan yoo jiraattan garuu isinii fiduu danda'a. Maggaarajaan kun akkuma argitan kana maggaarajaa hedduu natti tolteedha. Ofii kiyyaa mircaa kiyyaan algaan wal fakkeessee hojjedhee fi carqiin isaa akkuma argitan kan hedduu namatti tola. Takaafaachii lama qaba jechuudha. Dheerinni isaa meetira 3, dalgi isaa meetira 2. Meetira 2 haa ta'u malee carqii meetira 2 bichaa osoo hin taane carqii hedduun hojjetama jechuudha. Shibshib jedhee hojjetama waan ta'eef maggaarajaa akkuma argitan kana carqii hedduu fixa. Gatiin maggaarajaa kana qarshii 11,000 hojjetame daawwattoota keenya. Kana fakkaata maggaarajaa dizaayinii adda addaatiin hojjetachuu dandeettanii. Gubbaarraan dizaayinii adda addaatti godhamuu danda'a akka fedhii keessaniiti. Bal'innaaf xiqqeenya isaati irratti hundaa'e gatiin jechuudha daawwattoota keenya. Kabboleettii teennaa kana fakkaata. Hagammaan hojii turuu keessanii guddaa guddaa isin galateeffadha daawwattoota kiyyaa. Viidiyoon kiyya gara dhumaatti deemaa jira. Viidiyoo like gochuun irraanfatinaa. Hagammaan hojii turuu keessaniif immoo guddaa isin galateeffadha. Share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun keessan akkamitti uffettaa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.